Silaa rabbi naa godhee haati seenaan tun duuta jedhanii silaadha rabbitti hin fadhini. Astaghfirullah. Silaadha bar silaa kono lamisaalee kono. Maal shari'aan afurii lammaffaa heerumuu iyyaallee maaliif du'aa utaa horee miskiintitti? Mina Haraam wen gidaa jenne kun. obboleessi kiyya namaa waliin na fidin rabbi sodaadhu silaan jee silaa lamisaaleedha kun fakkeenya. Ay Dhugatti barachuun feeta asli kum nagar naa biraasti qalbii keessatti. Jaartii lammaffaa fuudhuu jedha. Harkatte Hin arganne barbaadaa. Fuula rabbitti si gaafadhe isin siin godhu wallahi. Yoo si dhiisee ta biraa fuudhe moo? Ee asliyyee wallahi namni nu fooloo achi rabbi nama dhiisa. Yoo ati fooloon godhe rabbi si dhiisa siin jedha namni. Rabbi si dhiisa wallahi. An dubartii hinaaftu wajji jiraachuu hin danda'u amala kee kana Goba kiyya wallahi asli kiyya bareeda. Akkanatti si jaaladhu wallahi asliyyee. Silaa rabbi naa Torbaan godhee kana haati keessa waa sitti qabate. Silaa rabbi naa godhee haati seenaan tun duuta jedhanii silaadha rabbitti hin fadhini. Astaghfirullah. Silaadha bar silaa kono lamisaalee kono. Maal shari'aan afurii lammaffaa heerumuu iyyaallee maaliif du'aa utaa horee miskiintitti? Mina Haraam wen gidaa jenne kun. obboleessi kiyya namaa waliin na fidin rabbi sodaadhu silaan jee silaa lamisaaleedha kun fakkeenya. Haa isiin hin duutu situ dura du'a malee. Iyyaa gabaree. Lubbuun hin baasin. Du'a rabbi harkaa qaba. Dhugatti barachuun feeta asli kum nagar naa biraasti qalbii keessatti. Jaartii lammaffaa fuudhuu jedha. Harkatte Hin arganne barbaadaa. Fuula rabbitti si gaafadhe isin siin godhu wallahi. Yoo si dhiisee ta biraa fuudhe moo? Ee asliyyee wallahi namni nu fooloo achi rabbi nama dhiisa. Yoo ati fooloon godhe rabbi si dhiisa siin jedha namni. Rabbi si dhiisa wallahi. An dubartii hinaaftu wajji jiraachuu hin danda'u amala kee kana lash goota kaa. Ani ni naafa. Yoo harkaan nagaatte ammatti waan hinaaftu fakkaattu gaarii fakkaata. La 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 la. Ani namni akka kiyyaa mala qabeessa hin jiru yaa illee hin qaban dhugaa rabbi. Haadha seenaa ta'a harargee keessaa jee. Wallahi laazim. Haadha seenaa Harargeeti haadha seenaa Jimmaa. Ee haadha seenaa jimmaa jechuun wallahi. Hedduu ana bakka kokkofluun inni sii jaallatanii goofatan qaba. Inni taphadhanii kofla malee akkuma tokko jirti amanda keenya miskiina. Ay dubartii gaarii si barbaada bar. Wallahi. Ana abduu seen kun kadhatee na dadhabe wallahi. Sin fuula Abduu jee. seen talji. Xiqimiin qabu nurraa dhiise. Abduu seen Wallahi yoo isaatu. heerumtallee bara hin ta'u maaliif inni diimaa dhiirri hundi diimaa maalitti beeka namni ammaan yoo natti heerumte milikkata qabdi ilmoo natti dhaltu hundi laal. Yookaan namni si shakka warri keessan si shakka warri isaa si shakka ollaan si shakka maaliif dhiirri diddiiman baay'eedha kan. Dhiira mucoon tun mucama keenyaa dhalte moo ganda biraatii itti fide eesi shakka warri isallee. Warri keessanillee abbama manaa isiitii dhalte moo gandaa fide eesi shakka. Garuu yoo narraa dhalte DNA isin barbaachisu namni si shakku hin jiru. Confidence. Wallaahi dhugaa keeti wallaahi. Ambar gaafa duraa sin tuffadhe gaafa xiqallaa akkana jiru san gaafa gurraachaa san paastaa gurraacha fakkaatu san wallaahi gaafa sin tuffadhe amma foon godhannaan bareeddee bar kiyya wallaahi. Wallaahi sila kiyya gaafa silaa sigeen ajjine asuman harkadhaa bar. Nama baay'ee waan sanitti qal'ina kiyya sanitti dogoggore. Wallaahi. Shamarran baay'eetu qal'ina kiyya sanitti dogoggoree amma ani barree inboksii isaanii ilaaluu illee quba of nyaataara. Wallaahi nu gaafa sila gaafa daaraa nama fuula keessa daaraa akka naffi naqe fakkaata gaafa san silaa gaafa sigeen ajjine maal qaba akka nama taata sin seena. Eeshi. Wallaahi asli kiyya akka nama taata sin seena wallaahi. Akka nama taata sin seene jiruun tun irraan bakka takka hin teessu. San dhiifama naa godhi gaafa ati gaara barbaadde harka na qaqqabatte san ni beekta. Eh. Gaafa san na dabarte barati. Maalesh. Wallaahi maaleesh. Wallaahi asli kiyya maaleesh. Osuman qoosaa osuman qoosuu jaalante dhugaa nattoo jirte erga dhugaa rabbi. Eh. Zamana kana maal argattee bareedde? Imaana. Quraana qara'uu eegalte? Ee, quraana qara'aa, hin salaataa, rabbiin kadhaa. Naam. Qaadatii tanaan rabbi adda naa baasu isii hiree na kute wallahi. Ana isaa hiree naa qaceelti. Wallahi. Har'a ijaazaa bu'u kaane hin deemne. Ijaazaa matta kan buune wallahi aslee kiyyaan. Hin buune wallahi. Ammata tokko guutuu moo? Ee wallahi hin buune matta kan guutuu. Maaliif? Maal laa godha bu'ee maal la fayyada? Hai. Deemuu qabdu? Maal la fayyada fakkeenyaaf mee galee maal godha jaarsa hin qabu? Moo obboleettee si Maal? fakkaatti? Eh? Obboleettee si fakkaatti moo ilmootee si fakkaatti? Laa obboleettii tiyya na fakkaatti. Wallahi jee. Akkami beektaa? Darasaan innamal a'maalu binniyyaa jette gizee daawwaa himtu beektaa? Sah. Gaafa duraan sani ka amma akka ammaa kanan dulloomne gaafa ijoollee sanii rabbi si haa araaramu ummaan tiyya galii naan jette ani hangafa haadha tiyya si galee. Gali naan jettee karaa baaraa kana ima qabamaa ima deebi'aa hin galuu jedheen ka yoo harkaan qabanne hin galtu miti. Bakka eegan gallee ilmoo dhalina ergii naan jette. Osoo karaa taariba deemaa jirru bakka isimaaf jecha guddisuu osoo hin ta'in ofii barbaadee osoo hin ta'in ofii hin galuu jechuu fi ummaa kennuuf haadha tiyyaa kennuuf arganne bakka akkuma isii xiqqishuu ergeef. Anaaf haadhallee akkuma obboleewwaniiti malee wal hin beeynu. Asli si yaamte ammami? Hmm? Asli jettee si yaamte. Ee kan naan lolte obboleewwan waloo isaan naan lolte yoo ammaa dhuftee sarrattee. Wallahi rakkoo. Wallahi billahi rakkoo. Asli jettee si yaamte moo abbaa jettee si yaamte? Laa asli naan jetti re. Miskiina wallahi. Isiin amma aga guguddatte kana oduu dhageette malee ana obboleessa na teeti. Eh? Obboleessa na teeti. Garuu baga ganamaan dhalte wallahi. Yaa maasha Allah. Yaa maasha Allah. Hedduun gammadee asli wallahi. Akka waan ilmoo dhiiraa ittiin gammade wallahi. Nuti carraan nu gubate bakka asli kam taana tana booda amma ilmoo akkam dhalla ganaa ilmoo dhallee biraa duufe. Namichi halkan lamaan tan maal abbaa isaa eegasitti hin guunne. Maaltu hin beeku wallee expired taate. Eh, jala dabarte. Maaltu hin beeku wallee ani hin beeku wallahi ani wallahi guyyaa lameen sun ani hin beeku ba dhugatti akkuma dubiraa dubru manaan jee dubru manaan ijaa buleessa kiyya wallahi. Mee tana booda dhalee asli kiyya mee akkamiin godha dhalee biraan dubri nurra deemte akkam taata. Eh? Hin dhaqqabne, hin dhaqqabne, hin dhaqqabne. Amma osoo har'a heerumtee torbaan kana keessa daddaftee waa hunda fiffixxee osoo jaarsa argattee ilmoo argatuun sin dhibuu baatii 9 booda ilmoon lafa jirti waggaa lamaan har'aa miilaan deddeemte waggaa 10 har'aa haga makkii kan hin gettee makkush. Asli kiyya bara lakin jee ulfaayoo hin qasaala dhalaa hin jee bara qasaala arabaa. Eh? Ilmoo namaa dhaluun mala. Mana arabaa kana keessa waggaa 12 taa'e ulfaa'ee ilmoon hin dhalaa hin jechuun jira bara lammaan. Maa waraaba baan sitti hin dhufu sirra dhabate? Hin dhaabanne bara ganaa waliin xixiqqoo bara guyyaa waggaa 27 bara. Wallaahi wallaahi. Bakka waraaba baan dhufnaan hin dhaltaree ilmoo dhaluun ka dhaabdu gaafa waraaba baan sirra dhabate. Obboleessa mudhiin tun deemu kan akka الحمد لله والله أينكم سلاما. Mudhiin tun akkana قلانسة. Ee isaan hin dhalu afaan hin dhalu. No ati akka dhugaatti biyyaan qabdu ilmoo. Wallaahi hin qabu asli kiyya wallaahi. Akkas taanaan kisaaraa keessa jirtaaf dhaqqabee obboleettiti. Aan amma galgalaa ganama ilmoo dhalii ergi ilmoo takka akka jiran akka nama dhiira akka na kadhatan. Mee isa abbaa kiyyaatiif fide ilmoo biteen geessuuf ilmoo mee akkamittiin dhala? Yoo wajjin Maammadoo yoo ka jaalatullee dhabde dhamaama wayii ka dhaabbata qabu ka ilmoo bareedaa sitti dhalchuu danda'utti heerumi ka. Irraa dhaltee kaatee ariiti. Wallaahi dhiirti kana kadhatti. Ana immoo garaa godhadha waan du'aa hin jechu jira. Waggaa 12 namaa dalagee mudhii akkana akkana jirti. Guddaa mee bara. Wallaahi waggaa 12 jechuun bara umrii xiyyaa bara xiqqoo malee umrii xiyyaa bara. Kamaal irraa dhalitti taaree waan kuruuruu wayillee taatu gabaabaa maleen. Auzu billah. Aboo maal taate rabbis daadhu gad narraa uskaa rabbis daadhu adda ayyaa. Islaamaa mee? Ee. Ayii asli Dhiira akkamirraa dhaluu feetaate? Laa dhiirti jechuun taalaa fi amala qabdu malee dhaabbataan dubbiin dhaabbanni isin bulchuu beeku sa akkasumaa mee? Laa abbaa manaa kee.